Qabanii khalaas, Oromootiyya. Nageetti. Dhugaan dhugaa inni haqa. Haqa Rabbi haqa haa godhu. Dhugaa Rabbi dhugaa haa godhu. Dhugaa dhugaa Rabbi haa godhu. Haqa haqa Rabbi haa godhu. Cubbuu Rabbi lafarraa haa balleessu. Kijiba Rabbi lafarraa haa balleessu. Warra kijibaa yaa'u uummata irraa Rabbi haa qabu, uummata Oromoo irraa. Laal, yoo mootummaan kijibaan deemtees, yoo shaneen tun kijibaan yaatees, naannawa ibiddi irra deemaa jiru lolli xiqqaan qabu. Kijibninis xiqqaan qabu. Uummata Oromoo irraa Rabbi haa qabu. Haqa Rabbi haqa haa godhu. Haqa haqa Rabbi haa godhu. Ammoo uummanni Oromoo sobamuu hin qabu. Uummanni Oromoo sobamuu hin qabu. Ijoollee WABO jettee yaatu tuni, laal, waa sadiitu itti makame. Waa sadii qabdi ijoollee WABO jettee yaatu. Takka, warra bolola aangoo jiruutu ijoollee tana fund godha. Lama, warra waa saammatuu saammatee jiruu fi warra waa saammatuu fund godhaa jira. Sadi, tokko warra bilisummaa Oromoo ta dhugaa san fedhu. Santu fund godhaa jira. Warra san hunda warri moohu warra aangoodhaatii fi warra waa saammatee jiru kajoollee tana fund godhu, jara kanaatu warra bilisummaa dhugaa saniin deemu balleessa. Jara hanga kana warri ibiddi isaanii dhaamuun teenye, ibiddi isaanii never dhaamuun taa'u. Warri waa saammatee jiru akka mootummaan itti deebitee waan kanan qoranneef ijoollee tana fund godha. Mootummaa waan kanatti busy godhuuf. Warri waa saammatee jiru, warri saammatee kiishaa qabu ijoollee tana fund godha. Ijoollee gaara jirtu tana. Qawwee adda addaa bituun, maallaqa adda addaa baasee gargaaruun, waan adda addaatiin akka mootummaan kun tana busy ta'e inni kun faca'u. Saniif ijoollee tana fund godha. Lama, warra aangoo barbaadu hiddaanfatee fund godha ijoollee tana. Warra bilisummaa san dhugaa san barbaaduuf ijoollee fund godhaa jira. Wanni kuni yoo humnaan itti duulanii balleessan malee biyya diigdi. Biyya diiga. Warri aangoo barbaadu mootummaa keessa taa'ee fund godha. Warri waa saammatee harkaa qabu mootummaa keessa taa'ee fund godha. Mootummaan jara kana qabsaa'u jira jechuudha. Warri bilisummaa dhugaa san barbaadus fund godha. Waa sadeen kanaani agaadamtee, dagalfamtee, maragamtee yaa'aa jirti, ittifamaa jirti. Kana ittisaan cafaqanii yoo balleessan malee waan akka badaadii miti. Ammaasoo waan biyya bilisoomsaatii miti. Never bilisummaa warra silaa dhugaan ijoollee tana support godhu sanii fi ijoollee tana walii gadi lakkisan. Qabeenyi qabeenya isaaniitu irra guddaa, qabeenya warra aangoo fedhuutii fi qabeenya warra saammatee jiru kanaatu guddatee waan kana fundiin kanaatu irra guddaa, ammallee isaanii ni hoogganamanii jechuudha ijoolleen tun. Kana bilisa baasaan dhugaa hin jiru amma yeroo kana keessatti. Kanama eenyuun moo'uu danda'a? Mootummaatu haqa qabaa jechuudha asitti. Mootummaatu isaan moo'a. Mootummaatu haqa qaba. Mootummaan ni dhukkeessaa jechuun maaliif nama isaanii wajjin jirutu irra hedduu. Laala, amma asitti supporterri ka eenyu irra hedduu? Ka mootummaa waliin jiru irra hedduu. Ka saammate dhokatee support godha. Laala. Ka saammatee harkaa qabu dhokatee support godha. Ka aangoo fedhu dhokatee support godha. Ummatumaa walii qabanii irratti haasa'uu ni sodaatan. Warri bilisummaa immoo dirree bahee support godha, humni isaanii xiqqoodha duuba. Humni isaanii biyya alaa keessatti malee biyya keessa hin jiran. Biyya alaa keessa ka jirus mataa awwaallatee taa'a malee mataa ol qabatee afeeree ijoollee tana support godhuu hin danda'u. Biyya alaa tana keessatti hoo warri gaa ammaan tana gartee bilisummaa jaalatu kun irra hedduun isaanii miskiina duuba. Qabeenyan qabanii qarshii 10 10, 20 20, 30 30, 40 40, ijoolleen maallaqni kuyyoo itti dhaqe ni tuffattiyu. Maallaqni warra bilisummaa jaalatu kuyyootti dhaqu ni tuffatti ijoolleen. Maaliif tuffatan seena? Bahara warra aangoo fedhuutii fi bahara warra saammatee kanaatu akka irra galagara marra takkitti addarbanitti. Kanaatu harkaa qabaa jechuudha. Kuni maali? Dhokaataan deema, ni caccabaa jechuudha. Kana jidduutti uummataa caccaba. Waraanni naannoo jiru san balleessa duuba, humna waraanaa balleessa. Mootummaan irra duulti, ijoollee tabilisummaatii miti jechuudha. Akkasii uummanni Oromoo waan kana beekee jalaa dhaabbachuu qaba. Beekee ifirraa eeguu qaba. Akkanuma wanni hin dhaamu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Galatooma. Yaada waan jiru. Kanaaf yeroo amma jirtu tanatti fayyadamuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf ammaas namni dhaamsa godhuu barbaaduuf, warreen siigaltee osoo kaayyoo biltsiginnaan beene biltsiginnaa deeggaru. Yaa warra siigaltee seera biltsiginnaan beene. Yaa warra mataa isaanii hin beene. Yaa warra maqaa Oromootiin haguuggatee biltsiginnaa yaammatu. Mee isinii kun siigaltee biltsiginnaan tun maal akka taate mee beektu? Kaayyoon biltsiginnaa maali? Akeekni biltsiginnaa maali? Kanaaf mee siigaltee dura biltsiginnettanii lafa dhiituu qofa osoo hin taane, kaayyoon biltsiginnaa maali? Biltsiginnaan kaayyoo akkam qabatee deema? Waa baruuf barbaachisaa jechuu dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf dhaabuma fadhee'uu deeggaruu dura kaayyoon dhaaba sanii maali? Mul'anni dhaaba sanii maali? Siigaltee argamni dhaaba sanii maali? Waanuma hundaa'uu siigaltee addaan baafatanii deeggaruutu barbaachisa malee, osoo hin beekne siigaltee kaayyoo biltsiginnaa fa'aa osoo hin beekne, biltsiginnaa badhaadhinni fuula dura keenya, badhaadhina hin beektan, badhaadhina jechuu malee yoo namni isin gaafate hin beektan. Kanaaf orma akka taayyeeti jechuudha. Jazbaa guruppii wali qabamee biltsiginnaa jaa jechuudha. Qaanyiidha isinirraa, obboleessoo. Namni waa beekee nama deeggaruu qaba malee akkanuma siigaltee badhaadhina jechuu hin beektan keessa. Doofaalee. Doofota. Doofota dhiiga Oromoo awwaaluu barbaadu. Kanaaf isin doofaadha warri biltsiginnaa jettan kun. Stupid. Kanaaf waa baraatiti waa deeggara dhugaa dubbachuudhaaf. Namni osoo kaayyoon beekne.